Yaani ati waanuma takka. Amma laala atamma dhageeffadhu gaa atamma ka as dhuftee ati mataa na nyaattu maal dhageette waan kana dhagee wanni waan akkana akkamii jettee na gaafadhu gaa maal mushi laffaa akkana dhaawwatan daarimti na gaafadhu maal. Tamam, direct dha mire. Ati iji jaarsa kiyya moo jaarsa kiyya miti? Jaarsa kee. Yaani matalan waan takka horisee os. Yoo ati nama akkachuu heddi malee si bu'aa kan. Ati nama waakkattu banni. Beekaa namni akka keetii jira isa jaartii kabaju jaalatu akka keetitti addunyaa tanarra hin jiru. Iji eegaan jaartii teetee misxirri kee misxira kiyyaa misxirri kiyya keetii hoo kan nama beeku taate, yaani matalan jaartii lamaa miti sadii hoo qabaatte afurii hoo qabaatte, yaani tatanaa hojii haasoyte tanaa wajjinis ni haasoyta. Waan haasawamu taanaan ni haasawa waan hin Yaani waan akkam fa'a haasoyte. Waan hin haasawamu taanaan. Yaani waan akkam fa'a haasoyte. Yaani waan dhoksaan taane waan eebii ta'e. Yaani matalan isiin san hin dhoysii jettee akka jaarsaatti sirrii sitti himatte. Deemtee gizee baaftoo alatti. Lakki waan akkana hin dalagullee waan akkana nama waan akkana. Yaani ati amma caaltuun waan takka kan dhageenye sirrame. Waan maal? Waan takka. Lakka waan akkatti hin dhiyaaltu. Saasumatti. Atamma qoy caaltuu tana dhayitee ofumaa itti himtee kaatee as gara qoy ati. Quraana sitti fidanii kakatta. Naf fidin kakadhaa. Hin fida. Ee. Amma ni kakatta. Maali? Laa ni kakatta. Maal jedhee kadha jedhee bara. Waan naafi ati jidduu jira takka illee caaltutti hin baafne jettee ni kakatta. Akkaan kamaree wanni nu haasaa oolu waa baay'eedha waan kanneen keessa. Saachi kun akkam na godhu feeti sirri naafi ati hojjaa soyne kaas teenyee ilmoo sittiin deebisa. Ati fudhadhuu yaani sumaatu haadha deebisuu qabaa duraanus bira jirti gisee siin jiyee yaani waan kana naafi ati jidduu haasoyne bara. Saha lala. Gisee deemtee sittiin tokko. Ma kun sirrii Sirri maamti? Kun sirrii miti maaliif jee na gaafadhu? Lee shayii bareedaa kee. Kun sirrii wanni hin taaneef aniif ati jaarsaa jaartii wanni irra haasa'uu jirru ilmoon sun tiyya caaltuun ammoo haadha ilmoo saniiti. Mee maal sirrii? An amma si biratti illee tolaan jiru. Isii biratti illee tolaan jiru. Hayyee tamaam. Waa'ee kiyyaa maaltu si naqe hayyee dubbii ilmooti jennee bire gizee lamada deebitee iji. Asiira keessatti waa godhee ilmoo tanarraa baasettuuf maal sababni? Sababa dubbadhu haa neera. Yoom jedhe? Yoom jedhee taasumatti na haddaa mataa kanaa si baqa isaanii. Ufumaa isiin jette malee hin jedhe. Keef isiin jette isiin hin kaannesi. Akkamitti ilmoo tana baafna isiin hin jenne isiin? Haa haa galatoomtu akka feetaatullee isiin hoona jirte irraa tana uumaa takka nan goone. Si galee nama akka keetiitiif na nyaatee. Haa? Tama anamma badii jidduu. Bakka sanatti na dhuftu na bira dhuftu ana fakkaata isii bira dhuftu isii fakkaata ati ban namni akka keetii jira jiraati namni akka keetii jiraati. Tama anamma isiin qoyi anaa kana kan azabuura yoo kafiran ajjee. Laa ati eenyu ilmoo hangana geesse gizee kiniinatti kanneen hitiin najjees haa kottu bil maftuur. Kon najjees reeti. Anamma waa'ee kee dubbadhe. Hii eenyu dubbatere? Eenyu dubbatere? Inumaa isimatu dura akkas godhu naan jedhe. Isiin hin jenne. Isiin hin jenne viidiyoo laalee jiraara. Viidiyoo keessaa. Silaa viidiyoon hin jiraatini. Keessaa muruu dandeessi. Maal murti jinni siyaa murtu maal murti? Haasawni wali qaxxanitii fi karaa muramni beekama. Beekaa yookaan anaasii wal lolchiiftee waan biraa dalaguu bakka jechuu dandeessan. Hin jettu. Caaltu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya? Har'aan tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon kun kan maaliiti jechuun keessan oolamu. Har'aan tana waan addaatiin argee jechuudha. Wanni kun maali yoo jettaniif viidiyoo osoon YouTube ol qabuutitiin deemee keessa viidiyoo caaltuu keessa seenee jechuudha. Viidiyoo isin arra galla kiftisan keessatti waan addaatiin dhaqe. Yaani wanni kun waan naa fi hajjiin yaani misxirennee wajji haasofnu jechuudha. Bas gaamman tana mistiraa waan taane addunyaa guutuu beekee jira jechuudha. Maali hoo jettanii? Allahumma salli wa sallim alayhi. Inni wanni kun mistiraa yaani nama tokkotti hin dubbatin abbaa fedhe hoo anuu hoo irra deebi'ee natti himsiin jee nattuun himin hin jeen jechuudha. Wanni kun naa fi ati qofa itti haa hafu. Tamaamii naan jee jechuu gizee sana. Ammoo arraan tana gizeen viidiyoo osoo ol qaqqabu jiru wanni nan arge waanuma nutti haasofne saniitu social media irra gallakkifamee jira jechuudha. Inni firraa quban qabu doofkichi kiyya kaameeraa caaltuun dhokeeffattee waa inni jiru takka takka keessaa gagguurti jechuudha. Wanni nuti haasofne illee hin jirtu yaani xabiidha wanni nuti haasofne silaa yaani jaarsaa jaartii mistira oolumaan qabanna fakkaatti bas kaa mistira khalaas mistira ennaa mistira ittiin beeka jechuudha. Bas ammoo akka isin jettetti gizee nuti haasoo jiru gizee san gizee nuti haasoo jiru dhugaadha. Isin seennaan nuti callifne. Isin dhageessee hin dhageenye addan beene. Bas ammoo isin shakkiidhaan isa kana gaafatte na fakkaatti. Gizee nuti haasofnu san. Yaani hulaan bana jirti. Suuta isii hulaa bantee isin dhageenye nuti as teenyee haasa'u jirra jechuudha. Isin hulaa dura dhaabbattee nu dhageeffatte jechuudha. Gizee isiin ol seente nuti ni callifnee waan isin dhageesse natti hin fakkaanneen ammoo. Ammoo gizeen irraan tan viidiyoo seenee ilaaletti kunoo wanni hundi waadaha jechuudha. Waan akkana akkanaatiin dhagee wanni kun dhugaadha jettee gizee isiin gaafattu jechuudha. Ee dhugaadha, wanni nuti haasofne waan basiita, yaani wanni nuti haasofne ilmoo san eessa, yaani matalan sirraayin duraanis fuudhee sittiin deebisee sumaatu haadhaa deebisaan jechuu jiran jechuudha hajjiidhaan. Duraan maali jechuudha, micoo tana akka fedhe godheetitiin isiidhaan akka shakwaa nurraa buuftu godhaa jee jechuudha. Bas ammoo yaani irra deebi'ee ilaalee wanni kun hin ta'uudhaan arge jechuudha. Maali jecha, خلاص wanni dunuubni duraaniitu naaf gaha, irratti ni daadhu ka ilmoo xiqqashoo afaan hin beekne jechuudha. Ji'eetitiin isirra deebisee inni akka fedhe haa godhu, duraanuu isii harka jirti ji'eetii yaade jechuudha. Inni illee ni dide. Nuti waanuma basiixanaa fi inni jidduutti munaaqashaa goone tana isii waan guddoo gootee yaani himsisiifte jechuudha. Basan ammoo wanni inni isa barbaadu irraa jechuudha. Yaani hoo waan yaani lubbuu tiyya ajjecha irra fidaa ta'es akkanumatti na baadila jechuudha. Saniifuu naan arraan tana gizee inni dhufee jechuudha alaa isa dhiisuu hin deemu. Maaliif hoo jettanii, kun waan xiqqoodhaa. Famaa baala kun gizee waan guddoo faa mistira jee jaarsa kiyya jee gizee itti himadhe deemee gizee inni na baase akkamiin ta'a jechuudha. Akkamittiin jaarsa kiyya jee amana jechuudhaaf isiniin jee beekta. Taakkisiiti amman tana gizee inni dhufe an namichi kun waanumarraa uumameen na dhibe. Yaani ilma namaatii hayawaanaa maalii isa nin dhabe, addaanii wallaale, yaani isinii galee. Yaani waan takka mistira jettee gizee itti himte isin himachuun beeku, buufaa agartee takka gingilchaa hoo bishaan itti naqan wayii taa'aaree bishaan keessa. Nafsi ishee jechuudha inni. Akkasittiin isin jira. Ammaan tana ammoo aaree isitiin jira. Hedduu takkaan aara qaba jechuudha isatti. Maaliif jennaan, wanni kun hoo waan lubbuu tiyya tana yaani du'u arra fidaa taates akkanumatti na baase jechuudha. Saniifuu hedduu takkaan itti aare, kaamera keeniin dhokeeffadha. Biduun ayyi kalaam salaamii fi wanna takka kan hin jennee dhiitichumaan kokorsaadhaan isa ari'ee waan inni jiru qofa gaafadhaan isin ija. Takkasitti kaamera kee dhokeeffadhee waan hunda waan inni jiru solumaan laallaa yaani haa. Hoo fedhe naman waanumaan ammaan tana anuu social media irratti arge kana hun amanu hoo fedhe. Takkasitti haa dirqama kiyyaaniin haqaa himsiise jechuudha. Takkasitti hanga dhuma viidiyoo kan nyaata faana tura. ثاني راعي استنى مالو برخيت السيجرة خانا كنت ولاد افتير دويتو ها؟ مال؟ مالتي قبل خيتي جرا خولا لعبتي سيغوت مالي قربوا النوسي وطارك إذا قربا كان يسمى دي تكلين انجرتو ما قبل خيتي ما ولا جلانكو بنو قبل ما ريك ددونا كهمجيتي ها؟ ولا كاتي كانوا اللي قام قبل ما في ديجو ايوه سلطة دانمني harreen tee asiin jirtu ati. La la biyya keessa namni. Ee biyya teenya takkas. Namni ulaa ka'ee nama jalaa bane gabra. Ee. عندك مانع؟ يا ابو ilma quufte qo'atin. ها quufe qonna akkaan quufetti na garsiisire. Hay. La si garsiisallee hin jenne bara. Yaani si ma afaan akkana dhedheerattu kanaatu xiqqoo. Hey maas ta'e. Xiqqoo kaa yaani ni jira. Das si jee. Ana jibbisiise. Si jibbisiise akkam gootaree gise si jibbisiiseti. Deemteeti mistira kiyya deemtee bita gisee si jibbisiisemi. Haa? Akkasimi? Maal jechuudha? Yaani ifii si jibbisiisem deemtee mistira kiyya ifee laanaa himta. Egaa? Haa? Maal siyaasa isaati na haasoftan? Haa yaani uummata kanaa na haasoftu ati. Ati wanna kiyyaam sanduuqa asiraara kiyyaatti baanan sanii barate. كيف ما waan asitti himadhee waan hin jaarsa kiyyaan jee waan hojjaa soyne yaani ati abadan alan baaftu namni qixa keetii jiraasa. Wanna la wanna ana an ala baasu maali wanna ati himtee maali dura? Akkam? La wanna an ala baasu maalidha wanna ati natti himte maali? Haa yaani wanni takka hin jirtu jechuudha yaa qaalii namaa. Maal maal? Wanni takka hin jirtu jechuudha haa. Yani ati yaani akka sanduuqaati jechuudha, yaani ati waan takka hoo keessa kaayanii si cufa wayi baafta. لا هم باس أباس. هذا كسيمي. سبحان الله، يعني مثلا جزي أصير خزتي فا. Yaani ni jiraame dawaa ilmoo namarraa baasu fa'aatti godhuu feete. Yaani akkasoo. La eentu hin jedha. Yaani bas yaani akkasuma. La namni anaaf si adda baasuu fedhu dhageeffadhu biyya tana aduwwii akkasiin baay'ee ni beektaati. Takka jii. Aduwwii. Aduwwii dhageeffadhu gaa. Biyya tana namni waan namni hin jenne illee dhageeffadhu. Hayyatama. Dhageeffadhu yoo waan takkitti dhagaye 99 irratti dabalii 100 godheeti. Nama namni Hayyee tamam tamam. Wanni hoo masalan ni jiraame waa'uma keenya faa kana gartee maha waanuma anaaf si malee namni tokko quba hin qabne faa danda'e. San faa eenyu beeka? Maal? Eega. Maal wanna? Maali? Yaani waan maal hojjaa soyda naafati? Wanni hojjaa isaa oolu guyyaa rabbi hunda hojjaa. Yani hojii haasawina. Yani haasawa عن haasawa تختلف. Haasawa طبيعي ما haasawuu fi wanni mistira jeesitti haasawu tokko. Yani ati waanuma takka. Amma la atamma dhageeffadhu gaa atamma ka as dhuftee as mataa na nyaattu maal dhageettee waan kana dhagee wanni waan akkana akkamii jettee na gaafadhu gaa maal mushi laffaa akkana dhaawwatan Tamam. daarimti na gaafadhu maal. Tamam direct amre ati iji jaarsa kiyya moo jaarsa kiyya miti? Jaarsa kee. Yani مثلا waan takka Yoo si os. yoo ati nama akkachuu heddi malee si waa kan. Ati na waa akkattu banni. Inni haa namni qixa keetii jira isa jaartii kabaju jaalatu akka keetitti addunyaa tanarra hin jiru. Iji eegaan jaartii teetee misxirri kee misxira kiyyaa misxirri kiyya keetii hoo kanama beeku taate. Yani مثلا jaartii lamaa miti sadii hoo qabaatte afurii hoo qabaatte. Yani tatanaa hojii haasoyte tanaa hojii nisni haasoyta. Waan haasawamu taanaan ni haasawa waan hin Yani waan akkam fa'a haasoyte. Waan hin haasawamu taanaan. Yani waan akkam fa'a haasoyte. Yaani waan dhoksaan taane waan eebii ta'e. Yani مثلا isin san hin dhoysii jettee akka jaarsaatti sirrii sitti himatte. Deemtee gisee baaftoo alatti. Lakki waan akkana hin dalagullee waan akkana annama waan akkana. Yani ati amma caaltuun waan takka hin dhageenye sirrame. Waan maal? Waan ma takka. Lakka waan akkatti himne yaaltu. Saasumatti. Atamma qoy caaltuu tana dhayitee ofumaa itti himtee kaatee as gara gattee qoy atimma. Quraana sitti fidamee kakkatta. Naf fidin kakadhaa. Hin fida. Ee. Amma ni kakatta. Maali? La ni kakatta. Maal jedhee kadha jedhee bara. Waan naafi ati jidduu jira takka illee caaltutti hin baafne jettee ni kakatta. Akkaan kamaree wanni nu haasaa oolu waa baay'eedha waan kanneen keessa. Saachi kun akkam na godhu feeti sirri naafi ati hojjaa soyne haas teenyee ilmoo sittiin deebisa. Ati fudhadhuu yaani sumaatu haadha deebisuu qabaa duraanus bira jirti gisee siin jee yaani waan kana naafi ati jidduu haasoyne bara. Sax lala. Gisee deemtee sittiin tokko. Ma kun sirrii Sirrii maamti? Kun sirrii miti maaliif jee na gaafadhu? Leesha yi bareedaa kee Kun sirrii wanni hin taaneef aniif ati jaarsaa jaartii wanni irra haasawuu jirru ilmoon sun tiyya caaltuun ammoo haadha ilmoo saniiti. Mee maalumaaf sirrii jidduu kana fiti. Yani Sirrii jidduu na dhageeffadhu mee dura waan tokko namarra dhagaa kaati sirrii fi. Yani ati amma dhageeffadhu kaasi amma kee na baasi. Waan sirrii jedhamuuf waan sirrii jedhamne adda baasii beeka dura. Takka jee dhageeffadhu maaliif siin jee atamma sirriin wanni sirrii jedhamu waan akkanaati miti. Ana nu kaasaa jirru waa'ee daa'imaa kana ani sirruu sun taanne waan addunyaan guutuun beektu. Akkasuma immoo dhageeffadhu gaa narraa baasi. Waan addunyaan guutuun beektu ilmoo si kennaa haadhaa fideen maal kun sirriin jedhamu rakkoon qabu yoo nakka inni ta'e yaani maa rakkoo atillee fiddeetuma yoo isin tole itti duraan si kenneenaan didde yoo atillee fiddee yoo itti kennite akkasumaati sirrii wanni godhee ati amma ol baatee xaatteetu maal. Sun sirrii miti. Maal sirrii godhe sirrii maal. Sirrii taachuu baannaan lishin jiin dura maali mini. Maali maal. Maal honna ni uumaa. Ilmoo si maan kanneen. Amma isi didee biraatuun beekta. Ko si beeyno dhattee fudhatta jennaan namni didee isiidha. Ati ammaan tana sirrummaa hin qabdu jetta nuti wanni as teenyee wal mari'anne ilmoo haadha deebisne hoo isiin ka fudhattuu diddee dhiifne ayyaanaadha. Kun akkamitti yaani sirrummaa hin qabne. Naafetii wal mari'achuu jira mumkin waan guddoomtu waan birooti miti. Asuma nakaatu jirta bare. Walumaa galaa tamma mushaan akkas godhuu sun taane isii yoo dhufte booda. Amma ati yaani sirrummaa dhabameeti sooshaal miidiyaa irraa dhaguun kiyyaani waan akkamiti akka beektutti. Ma sooshaal miidiyaa anatu. Akkamati dhageenyi jaagurran qabdu ati gisee namni akka hayawaanaatti as kaayee kaameraa rakkofatee siyaasa waa hunda. An sangoo waan qabu dhugaa. Lees quba hin qabne. Caaltuu yeroo galtu arrafaa jira bakka arrafuu na gaaftee na gaafatte ani waa takka waan. Yaani maarra dhaabbattee si gaafatte si. Eda yeroo amma warra ollaa dhaqee buna dhugumaan haasa'u jirtanii ulaa dura dhaabadhee isin dhaggeeffattee. Dhaggeeffattee ni beeka. Anuu dhaga'ee jiraatii nan dhusinii na himii jennaan. Duuba ati dho'isuu qabda. qabda moo itti cuqqaaluu qabda moo kuttaan tun nu ofii bernaa fi ati jidduu jirti bar wanni kun si galee. Ammaasis wanni kun mushkilaan tun horra geesse ana qofa irra hin geessu bar. Nu lachuu irra geessi. Sax walala. Akkasuma akkasimti. Kanaafuu amma maal balleessine isin? Ati deemtee gizee isii kilmaa takka si gaafattee ati kilmaa takkattis deebistu maa jechuudha. La isin baroon naan jette ulaa jala dhaabadhee isin dhageeffataa jiraate. Laa feetu haa dhageeffattu feetu laal nu jidduu haa teessu gizee nuti haasofnu. Yoo na dhusite Haatu qabda. dhageeffadhu yoo na dhusite illee telefoona keessa waraabbadhee. Aadi haa waraabbattu. Ante ash khassaak. Ani isii akkas naan jennaan. Ati maali na sodaatta isii? Laa sodaanne bara. Isii akkas naan jennaan ka booda yaani maqaa nu balleessiterra. Maqaa nu balleessite. Nama hin himinii jedhee itti hime. Haa namatti hin himin isitti hin himaa. Ee hin dubbatin. Yaani immoo waan bareedduudhaati. Jechuun gaa isii waan nagaa. Yaani ati waan bareedduudhaa gisee kana godhattu haa? An amma badiin kee maal amma? Akkam badiin kiyya maali ati? An amma si biratti illee tolaan jiru. Isii biratti illee tolaan jiru. Hayyee tamaam. Ani kun duuba Waa'ee kiyyaa maaltu si naqe? Hayyee dubbii ilmooti jennee bire gizee lamada deebitee hiji. Asiira keessatti waa godhee ilmoo tana irraa baasettuuf maal sababni? Sababa dubbadhu haa neera. Yoom jedhe? Yoom jedhee taasumatti na haddaa mataa kanaa si baqa isaanii. Ufumaa isiin jette malee hin jedhe. Keef isiin jette isiin hin kaannesi. Akkamitti ilmoo tana baafna isiin hin jenne isiin? Haa? Haa galatoomtu akka fe'e taatullee isiin hoona jirte irraa tana uumaa takka nan goone. Si galee? Nama akka keetitti na nyaatee. Haa? Tama anamma badiin jidduu Bakka kanatti na bira dhuftu ana fakkaata isii bira dhuftu isii fakkaata ati ban namni akka keetii jira jiraati namni akka keetii jiraati. Tama anamma isiin qoyi anaa kana kan azabuura yoo gafra na jee. Laa ati eenyu ilmoo hangana geesse gizee kiniinatti kanneen ittiin najjees haa kottu bil maftuur. Kon najjees reeti. Anamma waa'ee kee dubbadhe. Hii eenyu dubbatere? Eenyu dubbatere? Inumaa isimatu dura akkas godhu naan jedhe. Isiin hin jenne. Isiin hin jenne viidiyoo laalee jiraara. Viidiyoo keessaa. Silaa viidiyoon hin jiraatini. Keessaa muruu dandeessi. Maal murti jinni siyaa murtu maal murti? Haasawni wali qaxxanitii fi karaa muramni beekaa. Beekaa yookaan haasawuu wal lolchiiftee waan biraa dalaguu bakka jiru hin dandeessan. Hin jettu caaltuun nama akka keetiiti miti. Tamaam caaltuu hangaa fedhe hojii jiraadhaniin beeka. Hiji akka keetii nama hirbaayaa nagarre. Gizee nama kana bira dhaqee sisa fakkaatu. Kanaafuu isiniin kun anaa kanarraa anaa. Anaa kana jechaan oliin ka'a anaa kana jechaan oliin ka'a. Duuba mee maaloo narraa fitan? Anaa kana jechaan oliin. Wannuma isin narraa fitan maali? Takki kun qoricha noo baasa. Kun qoricha soo baasti. Waan fedhan na godhan kun akkuma ani kun osoo akka keessanii qaata du'e garuu umrii kee rabbi na dheeressee garuu haga ammaa tureetti. Tama mee maal narraa akkuma akka ani kun akka akkamtu fedhame. Siif tanaaf akkam. Yaani kijiba akka dhiiftee akka ilmoo namaa jira. Ani hin kijibu takka. Ani kijibne. Yaani ati jinniidhaan jetteere akka ilmoo namaa baasu. Ilaa hin kijibne kasan illee uummata naan jette jedhe. Maaliin jedhe? Kijibaa miti jedhe. Maaliin jedhe? Maaliin jedhe? Uummata ani uummata na gaafatte itti malee ani Laa ta ilmootiin banaa ilmoo narraa baasi jetti gaafadhe. Laa waa'ee ilmoon dubbanne sin jedhe bira. Akkamitti dubbatini waan gurra kiyyaan dhageessee sin haddasaati. San caaltuu yoo dhufte caaltuu siif caaltuu. Caaltuun namni akkasitti akka keetiifti isiin rabbiin sodaatti. Si galee ilmoo miidhuun feetu. Ni beektillee nama hooniin anaarraan tana ilmoo namaa miidhe ilmoon ji'a. Amma kanaafuu walumaa akkas hin jedhu. Yaani waa takka wanni kijiba wanni dubbadhan jiruuti. Kanaafuu yoo caaltuun dhufte. Yoo caaltuun dhufte. Kana isiillee siifisii wal bira kaa'ee. ليش البر مخيس؟ أنا إسم قهوة. سي مو أنا. يعني صدني شيء أنا نرى تجرتني في. أنا كان لقيت أنا كان نرى كيجي نرى أوه جرتني في. نتومي هذا. لا ليش لفدر بتو؟ واني لفدر بتو في جرته هذا. ما ترى نقول لك سي لا. لا ما ترى. لا ما ترى نقول لك سي. هون هنا جرانو سكبنا. لا أنك بجنا ما قوى دي أكنماتي متي. أكنيتي؟ أكنماتي متي. أكنما زيتو كم؟ إيه أكنما برات. أكم يا جوهتي. Akkana bira. Adda baasi. Baasi kun siimee. Eenyu namni san? Namni sun siimee addunyaa irra namni jiru namni. Aha eenyu namni san? Caaltuu. Caaltuudha si tumame. Caaltuudha mi namni si tumate. Caaltuudha itti namni biroo dhabdeeti. Kalaas maal afaan dirqii maal arraba na keessaa baasuu feeta isaati. Qophii maal narraa feeta? Ammoo akkatti dhugaan. Waan inni jetti yaan harkee barate sirna haa jiru. Tama wanni ati argite waan arginetti ani anaaf jedhe waan. Viidiyoo qabee si garsiisudha. Akkasumallee nama hin tumne. Qoy isiniin kun rabbi ani akka ala uuma dubbadhu illee wallaahi kana walumaa gala jeetuma kana gurrumaa isin dhaggeeffachuu waan taate. Akkam. Akkam. Jechuun gaa waan dubbadhu yaani waan dubbadhu yoo asii waan biraa haasa'u kun illee asiin dhufu. Kun Eenyu kaasiin dhufu kun? Kami kam kam? Si maaf caaltu kaa namni biraa hin Atis ani dubbiin irra feete. Waan Tuunis yoo dhufte dubbiin irra feete. Ati tufattaala wasaka. Si galee? Ana kunuus xiyyaafuu sammuu ana dhukkubaati. Daddaatanii si dhukkubaree? Xiyyaafuu lubbuu jiraate akka jiru kana jiraate. Isiniin kun yoo dhibee biraan irraan dabaltan aniin kun akkam abbaa kiyyaa taate. Dantaatee tirisa. Dantaatee tirisa. Tasanii nanna qoreen. Mana kana gala boqonnaan hin jiru. Ala boqonnaan hin jiru. Isa boqonnaa fayyadamati. Kanaaf kan guyyaa du'e yoo guyyaa du'e ofirraa boqonnaa fudhatu. Boqonnaan achittis hin jiru. Addunyaa kanarratti an boqonnama yaanii argane takka. Hin jiru boqonnaan achittis. Isa gadhiifatta. Gaafa isiniin makame rabbi. Isa gadhiifatta. Maal godhe si biraa? Eessatti? Maal si godhe? Si bira ta'e maal si godhe? Haa isa deemtee akka garaana gubdee deemtee asiraara kiyyaaf waan jiru hundi deemtee amma si ollaatti gabbee hima takka ammoo mikrofoona fudhadhu hiti waa hundatti himi. Waan mana kana keessatti si goonus hiti waan naafate haasoinus khutbaa godhi deemi. La masgida deema karaa salaatti dhufa. Salaattaati. Ayyee. Maashaallah ijaamtu siraa qabu. Yaani si hojii asitti akka cinqamu raqee sunnaa rakaa lama salaatee achitti masgida sarara funuun. Rafi deemi jinni si haraftu. Numaatu imaana qaba. Akkuma gartan egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya yaani waan takka amanu dide jechuudha waan inni ija tiyyaanis arge jechuudha. Almuhim gizeen anti dirqee akkana hin jenne akkas hin jenne yennaan halas akkuma ta'u dhabee ka'ee na biraa kute jechuudha. Almuhim waanuma hundaafuu hedduu takkaan caaltuu galatoonfadha. Maali jecha akka feete hoo na gootellee akka yaani ilmoo tiyya afaanumaan malee akka waan takka hin goones dhibbarraa dhibbatti naa galee jira jechuudha. Maaliif hoo jettanii akka fedhe hoo ta'ee hoo beekne namni tokko si duuba si falminaan yaani namni san hoo fuula kee dura taa'ee waan fedhe jees beekee namni kun akka yaani si miine beekuu qabdaan isiniin ja'a. Maaliif jecha saxnaaf isiin waan feene waliin jenna maarreedhaan ja'an isiniin haddada isinis na haddaddi. Bas ammoo wanni kun hundinuu takka hin jiru jechuudha haa galatoomtu hedduu takka naa haa ulfaattu maaliif hoo jettanii hedduu takkaan gammade. Linnoo isiin akkas jechuudhaaf ilmoon maal dambii qabdi yaani leeshiin akkas godhaa ilmoon maal na gootee jettee gisee isiin haasoytu hedduu takka dasina jette waan hundaafuu hedduu takkaan isii galateeffadha. Akkasittiin isin jaa hordoftoota kiyyaa duraanillee isitti balleesseetiin jira ammaan tana ammoo inshaallah rabbi waa hunda kheyrii haa godhu isiin hoona istafizuu baatte ani isin istafizuu inshaallah. Du'aa'uma nu godhaan akkanaaf isiin olii besti taanu inshaallah waanuma hundaafuu. Ta akkasitti anis karaa hundaan akka isiin tanaazaltus niin godha. Hoo isin tanaazaluu baattes kita walla kita ilmoo isiin fudhatti. Hoo inshaallah waanuma hundaafuu kheyriidha du'aa nu godhaadhaan isiniin jaa qophiin ta'in taarraa tana fakkaatti hanga viidiyoo birootii walitti deebiin nagannaa turaadhaan isiniin jaa.